Yesus moti Lanisan Sharoni moti guda Itadaweti Otota kesa Kake Enjiro kike Atun fi fami Wakana faun Fadu amale Fadu male Barabara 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 Nagano abul, rakoran awul, gogoran awul, kami tidak bagus, tidak awul, batata yaku, awul, ini lagi aja, Rabbi firagada firag milki agot, nama kana nama naga agot, agian lupa tapi naga agot, nyata naga atau, kandukan naga atau, firag ulcenu abul. Wah nagan nolci nagan nulci. Bakkalchi bakkee haa ta'u bakkeen nagaa haa ta'u dheedanii haa barbadeessan barbadaan sugaa haa ta'u dhuganii haa boreessan booruun gabbinaa haa ta'u yaa Waaqayyo mee nutti araaran yaa Waaqni nutti araaran yaa Waaqayyo nutti araaran. Taasiran kana hundumaa ati eebbisi kiisi isaanii manni isaaniillee haa eebbifamu biyya kanaaf lafa kanaaf dhaloota kanaaf nagaan haa ta'u xinnaa guddaan nagaa argatu. Qilleensi isaa nagaa argatu mutti isaa nagaa argatu yaa Waaqayyo inni hojjetu hojiittaa milkaa'u inni kennu irraa haa kennu kiisi isaa eebbishaati dhaloonni kun jireenyi isaan hundumtu tokkummaan jaalala yaa Waaqayyo nageenyi dhaloota kanaaf haa baay'atu ergaan diinaa biyya kana irratti hin hojjetin sagaleen kee afurri kee biyya kanaaf haa ergamu dhaloota kana jireenya isaanii hundumaatti jijjiir jiruu isaanii jijjiir qilleensa isaa jijjiir waan haaraa ati godhe hunduma namoota dhaabatan kana moo heebbisi maqaa gooftaa Yesuus. Fi ulfina sidii qabnu gadi jennee ibsina. Naa'ol Baqqalaa yeroo barataa sadarkaa tokkoffaa ture irraa eegalee fedhii ogbarruu barreessuu qabu ture. Kanarraa ka'uudhaanis walaloo asoosama oduu durii barreessuudhaan yaadannoo adda addaatiin ol ka'aa ture. Haa ta'u malee eeyyama Waaqayyootiin kitaaba mata dureen isaa dhokatee isa ture jedhu afaan Amaariffaa irraa gara afaan Oromootti barreessuun guyyaa har'aa eebbaaf dhiyeessee jira. Isin keessummoonni keenya guyyaa har'aa kitaaba kana eebbisiisuu fi beekumtii barreessaa kana kennu karaa fagoo fi dhiyoo deemtanii dhuftan hundaaf irra deebi'ee kabajaa fi ulfina qabu maqaa maatii Naa'ol Baqqalaatiin irra deebi'ee isin ibsuun barbaada. Baay'ee namatti tola iddoo kanatti argamuun irra deddeebi'anii waa'ee yerooti kan isaan kaasaa jiranii na yaaddaaniiru baay'ee dubbatanii baay'ee naasa'u sa'aatii lamaan tokko jedhu dubbannu dafee qabamsa. Hundumaa dursee buleessa koo Naa'ol baga gammadde jechuun barbaada akkasumas maatii Naa'ol abbaasaa Almeessaa hundumaayyuu baga gammaddee baga sadarkaa kanarraa geessee jechuun barbaada. Nuun amma akaakayyuu ta'aa jirra gurra Oromoo keessatti jechuudha. Anaaf Naa'ol gidduu dhaloonni tokko jira. Waan kana na sirreessa qaba. Nuun gara akaakayyuutti dhufaa jirra jechuudha. Kanaaf ijoolleetti guddisaa jirra. Umurii kanatti baay'ee gaariidha. Walumaa gala akka kanatti gurra Oromoo kabajanii waamicha kana kabajanii iddoo kanatti argamu keessanii fi maqaa waldaa koo waldaa barreessitoota Oromiyaatiin si galateeffachuun barbaada. Utuu dubbannu ani koree hojii gaggeessitoota waldichaa keessa hin jiru sirreessuudhaaf jedheen jalqaba dubbataa turte. Ani miseensa waldaa sana baay'een jaalladha baay'een kabaja garuu miseensa duwwaa maqaa waldaan jaalladhu kanaan garuu si galateeffachuun barbaada. Sababni isaa ogbarruu Oromoo keessatti kaleessa waan baay'ee keessa dabarre nama 14 taanee kitaaba guddaa tokko eebbisiifnee beekna yaada nama 14 taanee kitaaba yeroo itti eebbisiifnee jira. Har'a garuu ija gaafa sana nama 14 ilaaleen isin ilaaluun amanuu dhiisuu rakkina jira. Baay'een gammade akkasitti isin arguu kootii fi baay'ee galatoomaa ulfaadhaa jechuun barbaada. Walumaa galaa ogbarruun Oromoo guyyaarraa gara guyyaatti jabaatamaa jira.
barreessitoonni gurguddoonis ka'aa jiru. Nu booddeedhaan ijoolleen qaxaleen baay'ee barreessan, baay'ee dubbisan, baay'ee hordofaa jirra. Inni kun abdii guddaadha deeyyaadha. Yeroo hundumaa akka sabaatti qabeenyi nuyi qabna jennee yaadu waan hundumaa caalaa sammuu dhala namaati. Sammuu dhala namaati. Waan biraarra ija keenya kaa'uu dhiisnee misooma sammuu irratti yoo hojjenne wayya akka Oromootti jechuun yeroo tokko waan tokko irra ija keenya kaawwanna waan ta'eef biyyoonni addunyaa kanaa gurguddoonni lafa isaanii keessaa zayitii liitirii tokko hin qaban warra akka Singaappoor fa'aa warra akka Jarmanii fa'aa kan isaan sadarkaa kanarra ga'anii misooma sammuu namaa irratti hojjetanii duwwaadha waan ta'eef kanarratti cimnee hojjechuu nurra jiraata. Sana gochuuf immoo barreessitoota keenya jajjabeessuu qabna. Warra akka Naawolfaa umurii ijoollummaadhaan hordofaa jiran kana bira dhaabannee jajjabeessuu fi gargaaruutu nurra jiraata. Hamilee ta'uuf nurra jiraata. Naawol booddeedhaan immoo akkuma Naawol namoonni gurguddoon akka isaan kaaniif tumsuutu nurra jira. Otoo dubbannu hundi keenya iyyuu barreessitoota. Barreessaan nama tokko lama duwwaa miti. Hundi keenya namni as keessa jiru hundumtuu barreessaadha jedhee nama. Biyya Ameerikaa keessatti namoonni persentiin 82 abjuu kitaaba barreessanii maxxansuu qabu jedha qorannoon tokko. Persentiin 82 gaaf tokko kitaaba barreessee nama maxxansaa waan jedhu mul'ata qabu. Persentii 15 duwwaadha akka kitaaba barreessine kan mul'ata qabu. Namni seenaa qaba. Namni seenaa hin qabne jiru. Dhalattanii amma irraatti wantoonni isin dabarsitan hundumtuu yoo barreeffaman kitaaba ta'u. Kanaaf hundi keenya iyyuu yoo xinnaate kitaaba tokko barreessuu dandeenya jechuudha. Karaan ittiin dhaloota dhufu kan qabnu immoo kitaabaan duwwaan. Addunyaa kana abboota keenya irraa dhaalle utuu hin taane ijoollee keenya irraa liqeeffannee jedhu hayyoon. Akka liqiitti kan ilaallu yoo ta'e addunyaa kana ijoollee keenya irraa liqeeffanne yoo jenne hin kunuunsinaa of eeggannaa fi karaan ittiin ijoollee keenyaaf waan gaarii goonu yoo jiraate kitaaba barreessinee fi teebiliirra keenya darbu. Hundi keenya iyyuu duuna waggaa 100 jiraannee giddu galeessaan jechuudha. Sanaa olii sanaa gadis jiraachuu dandeenya. Gaaf tokko hundumtuu duuna kitaabni nu gabateerra keenya duune garuu dhaloota wajjin itti fufu waan ta'eef riqichi dhaloota taan wajjin wal nu argisiisu kitaaba qofa. Kanaaf abarreessinu warra barreessan biraa dhaabbannu irra deebi'ee buleessa koonaa waliin baga gammadachuu barbaada. Maatii isaas dabalatee asumatti yoo gabaabse gaarii dhala yaaddaa turan waan ta'eef sa'aatiidhaaf ulfaadhaa. Shagannu okotorwaaf mootii guddaa ulfinni kee. Shagannu kan duwwaniife mootii guddaa ulfinni kee. Barri kaasiin jijjiirre mootii guddaa ulfinni kee. Mootii jiraata barabarani mootii guddaa ulfinni kee. Najiraataan inni lubbuu qabu eenyure simaalee eenyure simalee eenyure simaalee eenyure simalee. Rejete ka ufne bokogo enenyure simale enenyure simale enenyure simale Galatoomaa jedha. Guyyaa fuuldura keessatti ta'ee yeroo neebba kitaaba Naawol Baqqalee Saabu qophii kana koree garaagaraatu jira. Gara koree shaniitu jira. Koree kana waliin hojii kana akka galma gosochoo turre. Hojii qofa miti mucaa qaxalee kana cinaa dhaabbannee waan deeggarannus jennee fedhii keenyaan warri koree kakaanee koree kana bakka bu'ee qarshii 176,500 saaqee jira jechuudha yeroo ammaa.
Lalisaan Shaaroni mootii guddaa hidda daawwiti mootota keessaa dargagee injira kikee atuun feefamii waaqa lafaa ulfaadhu malee ulfaadhu malee barabaraan ulfaadhu malee ulfaadhu malee barabaraan ulfaadhu malee ulfaadhu malee barabaraan ulfaadhu malee ulfaadhu malee barabaraan. Sagannu akotarwaaf mootii guddaa ulfinni kee sagannu kan duwwaniife mootii guddaa ulfinni kee barri kan siin jijjiirre mootii guddaa ulfinni kee mootii jiraata barabarani mootii guddaa ulfinni kee na jiraataan inni lubbuu qabu eenyure si malee eenyure si malee eenyure si malee eenyure si malee. Jete ka ufna boko go enenure si male